baay'ee nama gaddisiisa baay'ee gadde keessi koo na cabee jira mucaan asii olii argitan kuni mucaa Suudi Arabiyaa keessatti araba ajjeese jedhame san wallahi rabbummaan furmaata si haa kaa'u rabbiin si haa birmatu seera Suudi Arabiyaa keessatti namni tokko yoo nama ajjeese waggaa 5 hidhamee waggaa 5 booda achi baafameet qalama garuu yoo maatiin namni irraa du'e suni dhiisnee fi jirra afooytuu gooneef gaafa jedhame mucaan kun gaffuramuu danda'a hin dhiisanii jechuudha yoo maatii sun immoo akka keenya du'etti haa du'amu yoo jedhame waggaa 5 mana dhokannaa keessatti hidhanii achi keessatti tooybatee achi bayeetiin gara fuula rabbiitti erganii jechuudha kanaafuu lammii koo ofii gadha jireenyi biyya ormaa akkuma argaa jirru diinni diinuma haguma feetanillee yoo aartan haguma feetanillee yoo isin miidhan obsaa nagayaan biraa deemaa ummanni kun immoo dhibamaadha namni xiqqoo achi darbinaan ima du'a argitanii kanaafiyyuu obboleessa kiyyaa wanni ani si godhu tokko hin jiru rabbummaan furmaata si godhe achi keessaa si haa baasu rabbiin si bira haa dhaabbatu amantaa qabdaniin du'aayii godhaa fi kadhadhaa fi rabbummaan si haa laaffisu ijoolleen biyya ormaa jirtan immoo of eeggannoo cimsaa maallaqa xiqqoodhaaf jettanii arabatti hin bu'inaa dhiisaa biraa deemaa jireenya addunyaa xiqqoodha waan ta'eef lubbuun keessan gara maleedhaan hin bayini yookiin jaalatee ta'a mucaan kun yookiin immoo dogongoree darbe ta'a rabbumatu itti fideetti qadare waan ta'eef kanaafiyyuu rabbiin obsa isin haa kennu obsaa jechuun barbaada obboleessa keenya kanallee rabbummaan furmaata godhee bakka kanaa si haa baasu rabbiin si bira haa dhaabbatu kanuu bichaa si haa dhaamaa jechuudhaan sheer godhaa namoota hedduu biraan ga'a